Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ashamaa harka fuunee hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii jira jirtu nagaa keessan alhamdulillahi galata rabbii ani nagaa kootiin isiniin ja'a hordoftoota fi kabajamtoota kiyya hara jechuudha piraankii ajaa'ibaatiin hojjetu edaa jechuudha piraankii no baqa. Piraankiidhaan qiqqi nama gochuu edaa jechuudha hara jechuudha abbaa suusii kiyyaa abbaa mana kiyyaa jechuudha. Asumaan daa'ima illee hin qabna jechuudha. Daa'ima lakkuu lama qabnaa jechuudha. Lakkuu lama. Lakkuu lama qabnaa. Maqaa isaaniitillee na barsiisa hojjetan takka suusiidha jechuudha. Kan hangafaa jechuudha suusii suusinnaa jenneen jechuudha. Maqaa ajaa'ibaa baasnee fi kan lammataa dammoo jechuudha. Maqaan ishii lammataa miti garuu lakkuu bakka tokkotti lakkuu dhalatte kan duraa suusii jenneeni jechuudha. Kan dura lafa buute. Kan lammataatiin immoo jechuudha eenyu isinitti immoo rahmatee. Rahmatee jenneeni jechuudha. Rahmatee jedheeni jechuudha. Maqaa ajaa'ibaa kana baaseefi jechuudha. Suusii jechuun illee turgumii qabaa jechuudha. Akkasiin isiniin jaa hordoftoota kiyyaa har'a jechuudha. Abbaa suusii kiyyaa piraankii ajaa'ibaatiin irratti dalagaa jechuudha. Piraankii ajaa'ibaa kana jennaan ajaa'ibaa kana laa. Na wajjin tura haga dhumaatitti jechuudha. Gudukkoon gudiin godha. Gudiin godha. Nan galaafadha jechuudha har'a abbaa suusii kiyya. Nan dawalaafi jechuudha. Kun argitanii dawalaan jira jechuudha. Na waliin tura. Na waliin tura. Yookaan naa tasaakka'u ta'e jechuudha. Piraankii ajaa'ibaatiin irratti dalagaa silkii kaasaan jiru maayikii qabadheetiin haasa'aa jira jechuudha. Osoo kaaseeyyuu waan inni jedhu hin dhaga'u. Akkasii jechuudha. Garuu narraa kaasaan jiru. Salaataa jiraatu hin beekamu sa'aatiin kun. Sa'aatii salaatati waan ta'eef narraa kaasaan jiru jechuudha. Wayii dilee. Piraankii silkii tanaan innaan dawaluuf illee shakkaa jechuudha. Hin beeku narraa kaasaan jira. Wayyoo na tursiise kaa. Kara waasaappiitiin hin bilbila. Kara waasaappiitiin hin bilbilaa fi Garuu waasaappiidhaan hin hojjetu jechuun dalagu yoo asiin arge gara simannaa deebiseef malee akkasii jechuudha. Inshaallah yoo piraankii naa ta'e asiin hin dalagu. Akkasii jechuudha silkiin narraa ka'aan jirtu. Mee ittuman deddeebisee mokkoraa jechuudha. Inshaallah yoo narraa kaase. Narraa kaasan jiru wallaahi. Haaluu. Haaluu. Assalaamu alaikum. Haa achiin dawwaltee silkii isaan biran turre baran silkii lafa godheen biraa sokke. Chaarjii iyyuu of keessaa hin qabdu. Maaliif asiin gizee achiin gizee si dawwalu maaliif asiin narraan kaasne ree maaliif? Gudu koo no. Hayyee. Booniyyaa waa habibi. Geessitee dhuftu. Geessin jira Geessitee waan dhufte? hojjechu geessin jira. Viidiyoo wayii ilaalee jechuudha. Viidiyoo wayii ilaalee jechuudha. Egaa ati na biraa deemte. Baay'ee garaan na bade. Maal viidiyoo akkamii sila? Viidiyoo jechuudha jaarsaaf jaartiin akkasitti ilmoo daa'ima jechuudha of jidduu kaayanii akkasitti jechuudha daa'ima ofii waliin taphatan argeen. Ishi. Bakka anallee garaan na bade kaa bakka si biran dhufaa iyyuu ani si bira dhufee ilmoo garaa kaayadha. Rakkoo hin qabu abshir. Bada viidiyoo wahiiti kan daa'ima xiqqishoo araba jala fakkaatte jarri sun. Ay, Hindii natti fakkaatan hin beeku garuu jechuudha kalaas yaani ani si bira dhufee ilmoo garaa kaayachuu fedha. Rakkoo hin qabu kottu. Ishi jetta. Mushkila. Egaa rakkoo hin jiru maal jetteeti. Gaafa ilmoo gaafa. Gaafa ilmoon garaa naa teessee deemeetiin galee maatii kiyya biratti ilmoo tiyyan dhala. Bes rakkoo hin qabu. Adida. Okay. Ati yoo hin galtu na duuka. Ati yoo ana duuka hin galtu. Lakki ni gala. Laa ni gala. Waan galle jetteeti. Yookiin maal gochaas dhufta yuure biyyatti galla. Walii immoo. Eshi jettee galtaa ati. Kana jettee kana naan jettas jedhee sirraan eenyuyyuu hin galu nan tura naan jette se'een eegana duuka galte baqa bareedu. Waggaa tanatti ilmoo fiduu qabna kaasanuu ilmoo lama. Maa kolfita? Lakkuu fiddamoo? Lakkuu fiduu edee lakkuu Lakkuu fiduu. Ilmoo baay'ee hin fedhu naan jechaa hin jirtu. Laa ilmoo baay'ee hin fedhu yoom isin jedhe ilmoo lama ilmoo hin fedhu. Bareeda bareeda. Bakka ilmoo lama fiduu qaba. Lama miti maal lama maal gochaa lama maal lama maal lama miti. Habba shabbaa afurfaa wal bira. Maal caacutiin asee ta'e hin hammadhee buusa hammadheetiin ni fida si fakkaate. Egaa haadha shanii siin jedha. Haadha shanii naan jetta atiin qalladaa jirtu abaraan dhugaa sitti haasa'aa jira. Aariin jira yoo. Maaltu hojii kiyyaaree? Hindee? Ilmoo lama fedhu. Na fida garuu anifatillee galuu qabna biyyatti hin galta kalaas. Maal ani hanga yoomitittiin ilmaan namaa laalee hawwaqooy? Hindee? Anifisi eeg wal fuune bar osoo ilmoo finne ilmoo lama finnu waggaa caalee jira bar. Na. Ishi jettee abbaa suusii kiyyaa ishi jettee. Garaas hin badini. Ishi. Lamaan laaltee qalbii siin cabin habiibti. Abshir. Ilmuma namaatiin laalee bara akkanatti garaan na badee akkana anillee osoo dhalee hin jedhan. Akkasii. Sanuu jechuudha. Salaatiin jira. Sanuu jechuudha. Sanuu jechuudha si himadhu dhaggeeffadhu. Biyya kiyyatti wajjin hin galle. Rakkoon qabu bakka feetetti naan gali. Waliin gaa abshir. Eshi inshaallah dassi si. Anaa miti dasitu naan galaa jedhama. Anatu si fudhatee siin gala. Biyya kiyyatti siin galadha. Bareeda. Eshi jettee kanallee taqabbalk. Bareeda ka. Gaafin ani ilmoo garaa kaa'adhellee nyaata situ nu dalaga. Ishi jedhe. Abshirii miti kaa ishii nan dalaga jedhe malee. Ishii nan dalaga. Okay. Gaafa ilmoon tiyya dhalattillee jechuudha. Ilmoo tiyya ganama subiidhaan kaatee saanduwiishii daladdeef jechuudha. Mana barumsaa geessita. Situ mana barumsaa geessa, mana barumsaa illee situ deebisa. Gizeeshiin deebitellee jechuudha. Uffata situ irraa yaasanii nyaata hin qopheessa fi hin nyaatti jechuudha. Uffata sii dammoo situ miicca. Maaliif hin dubbanne? Garaa si qaba illee hin dubbanne. Salphaadhaa bar maal ilmoo xiyyaan akkamitti akkami kan hunda godhuu filadhama jetteeti. Hunda isaatu ni goota feete. Maaliif hin dhalayyoo kana hunda hin gooneef? Hayyee መልካም ነው። haa ta'u እሺ፣ አመሰግናለሁ ስለ ሁሉ ነገር እሺ ስላልክልኝ አመሰግናለሁ። Garuu jechuudha በኋላ bulan ደግሞ jechuudha hin ta'u jechuun hin danda'u waadaa naasee yalla daf. Maali kun salphaadha bar naasii amma yoo waadaa duraani. እሺ Ilmoo fi namni dadhabuu ni jiraasi. Lakki kaa kun dirshaa keeti. Tajaajiluu namni Dirshaa keeti akkanaan hin jenne kani bara. Dirshaa keetii. Ilmoo kunuunsuun dirshaa keetii akkanaan hin jenneef. Maaliif abbaan maaliif dhalcharee erga hin kunuunsine? Adeemsi sirraa dhalcha. Ayyeen kunuunfatta jechuudha daa'imman ta'e. Qaraatillee qaraasistaa. Dirqama gaa. Hayyee. Hundinuu bar dirqama. Tolu osoo hin ta'in dirqama bar. Hayyee. Bareedduudha kan. Maashaallah tabaarak. አመሰግናለሁ። Nama keetii salaata saganne akkasii argaa jirutti. Sagaleen jira maal taate ati osoo sagaleen jira? Zuhurii saganne. Asrii saganne asrii saganne. Ishi sagada okay. Zuhurii sagadde malee asrii saganne. Okay ishi sagad. Inshaallah. Yalla. Salaachisa ammoo. Ziitu na salaachisa. Ati anifati waliin galu godha ati na rifatta. Na rifadhaami? Laa akkuma na rifadhu na jalaa rifatta gaa. Laa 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 maaltu galee abba. Dhugaa na rifadha. Dhugaa na rifadha. Asumattuu ani dhimmi jarattiin tun jechuudha natti hin hidhattu salaata. Guyyaa natti hidhattu akkasiin isaan dhumattee beektaa. Yeroo namni natti hidhatu fa'aan turayyuu beekaa dhaabbadha fa'a. Beekaa fa'a quraana dheeraa fa'a qara'ee. Sigalee suuta suuta addaan babbaateetii suuta suuta gaa. Kalaas. Abbaa suusi kiyya. Abbaa suusi kiyya yaa abbaa suusi kiyya ani piraankii sirratti dalagataa jira abbaa. Piraank. Ayi. Ayi. Piraankii ilmolleen piraankii fiddisanitti. Maal jettee? Takka lama yoo lama tan lama naan jette tana yoo fiduu baatte takka fidde bakka irraa fidde istaasi. Bakka irraa fide eessatti hin deebisari bakki irraa fide bar garaa keessa garaa keessatti ilmoon ol deebiti siin jenni. Leessuma isaan keessatti ol haa deebitu mi'aan nu biraa gooti. Takkitti maal jechuudha? Maal jechuudha? Ol deebi'ii jedhaan ol deebi'ii jedhaan ati lama naan jettee addunyaa irratti na sobdeeti ati nama deebiti addunyaa achitti ol deebi'iin jedhaan. Addunyaa irratti deebi'iin jedhaan. Inshaallah yoo rabbi jedhe rabbi lama nuu kenna ilmoo lama jechuudha lakkuu rabbi nuu kenna inshaallah. Rabbi wanti hin danda'amne hin jiru. Ilmoo lama fa'aa an hagara irra dhaluun barbaadu naan hin jedhin qofa. Laa ammallee ittiin dabala lama ammallee hanga saddeetii takkaan lafa buusa min chiggiraalle. Akka gobazii taatee jirta gaafas laa. Gaafas gobazii taatee. Ishi sanuu abbaa shamarranii lafa guuta shamarranii lafa guuta sanuu. Shamarran biyya maal irraa goona nuti maraatadha. Shamarran maal irraa goona? Shamarran ani shamara bara yeroo jalqabaatiin jaaladha malee tammaayyoo dhuftu sana agartee tammaayyoo dhuftu sana baay'ee na hawwu. Garuu jalqaba waan an ilmoo nan hawwu yeroo jalqaba irratti dubara. Sigalee jalqaba irratti wanni fedhu. Garuu tammaayyii tana agartee xiqqoo dhiira ta'uu qabdi. Lammataa dhiira ta'uu qabdi. Hayyee. Ergasii ammallee gartee yookiin dhiira ta'uu qaba yookiin ammoo bakka gaa hojii rabbii keessa hin galuuf malee sigalee osoo harka qonni hudduu harka kiyya jiraatte silaa filadheetumaan silaa malee isin dubbadhu. Gadi goora. Hin danda'amu kaasanii wanta hunda wanta rabbiin namaa kennu. Atiin akkamitti piraankii jetta immoo hin kostu? Piraankiidha kanaafuu yoo hordoftoota kiyya kanatti nagaa dhaami kaami. Salaamu alaikum jedhin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota sanyii mootii shama harka fuune jira jirtu. Jirra. Egaa. Ishi. Asiin hin jennee bara hordoftoota hin jenne. Egaa. Ishi. Subscribe, like, share godhaa fi jajjabeessaa wal jajjabeessaa isin jedha uummata keenya qaali. Uummata keenya Oromoo koo gara balleessaa. Baay'eetu baqa. Akkasuma hordoftootaaf kabajamtoota kiyya like, share, subscribe naa godhaa. Baay'ee isin jaaladha. I love you so much. Hunduma keessanuu jechuudha. Akkasii Oromoo bichaa osoo hin ta'in.